Mana isaanii itti namanu sii galtee keessumaa gisee fide hoteela bareedaa bulchan xabiyaati jira. Hoteela bareedaa si bulchaa ana immoo deemeetiin mana bulaa yaadin gudeedamtu. Akka jette harreen waraabessaan. Harreen bishaan ce'uu dhaqaatti. Waraabessachi as ce'uu dhufaan. Achumaan harreen ofirra deebi'uu jennaan. Harree harree sitti hin bu'uu jettee kakatte. Sitti hin bu'u kottuu ce'i bishaanicha sitti hin bu'u jennaan. Kan natti bu'uu dhiisuu anatu beekaa. Kan kakachuu maaltu fidee? Si galee? Sin gudeedu maaltu fide? Obboleessa kiyya amma gaadhe ni dhuftu moo hin dhuftu kana gabaabaa wallaahi waan mubee wallaahi dhugaa kiyya hin baane. Sin tuqu qubaan sin qabadhu qubaan nan qabattu harka ol fuuna harkallee namatti hin kennan dhugaa rabbi. Wallaahi wallaahi harka Harka lama cabbatu ani dubartii cabbatu ani umraadhaa dhufe. Ta kortee si gubbaa teessu sun maali? Sun faaya matarra kaayyatte ta akkana mubee koo hettee matarra si teessu dhalaa jimmaa sun. Maa umraa maa umraa umraan dhufeera Dubaay bashannanan dhufe hoo. Wallaahi dhugaa. Ana nyaatte intalti burtee jedhamtu sana buloo godhaa mana kana bannaa taate. Qaallittii burtee jedhamtu sana buloo godhaa mana kana. Maqaana nyaatte na yaabdee kunoo. Gisee jirtu dhalaan mataa gubbaa kortee teessi. Gisee su'uudii jirtu dhalaan matarra si teessi. Ijarra si ta'a. Ijarra ija tana keessa si ta'a. Wallaahi ijarra si ta'a. Hajji yoon dhufe hoo umraa kana qayyee. Eenyu gati. Hajjii feetu qof feetu umraa kootu feetu turistii kootu aagabaanii aamishee mamxaat allabbe dhufuu qabda dhufuu qabda bakka. Gaafan dhufe isin arga bakka ashii. Gaafan dhufe sin arga lakkoofsa kee nan qaba messenjera kee nan qaba gaafan dhufe sin arga. Waadaa seeni waadaa seeni ijoo dala waadaa seeni. An Sa'udii dhufee shawaraa wal arguudha waadaan seene. Hoteela buluu qabda waadaa seeni hoteela akka bultus. Hoteela Ishi hiriyoota koo lama fuudhee dhufee hoteela bula nan bula. Hiriyoota koo lama. Saayiba kee bira bultu. No. Saayiba kee bira bultu hoteela bultaa. Maal si galche saayiboonni koo ollaa hoteelichaa qabatu yeroo itti deemte ol galu. Qobaan bulu qobaa bulee hin barree. Waadaa seena mubee. Maal jechuu? Waadaa seentu moo seentu? Gara dubartoonni maal naas faraarraa turan Hoteela bultu waadaa seentu. Dubartoonni maal naas faraarraa turan Waadaa osoo jiraadhu. Bineensuma jaalladhu nan du'aa jira amaan. Dubartuma jaalladhu nan ajjeefamaa jira bar. Haala kanaan. Wayna ajjeesuu wayna gudeeduuf wanti itti dhaga'ame. Obboleessa. Suudii dhala ni beekta akka nama harkaa qabus ni beekta suudii dhala keessatti suudii dhala keessa mataa muraa. Lakkii nama qabdanii wallaahi kun ilma nama qabdanii jiran. Ishi akka ilaa kun waadaan haa gale waadaan gala. Ayyee. Kan na simatu si kan umraatti na ergu si insha Allah mana keettu nan gala garuu kakadhu sin gudeedu sin gudeechisu jedhiti. Sun gudee durraa hin kakaddaa. Sin gudeedu sin gudeechisu. Laal safaa kan beekan as kakuun maaltu nagee obboleessa kiyyaa si gudee hin deemu. Garuu hoteela akka bultu atillee na waadaa seeni. Ati waadaa galeeti rabbi intinaa koo aduuchuu haa cufamtu na haa cufu nagaan nan galchin hin gudeedamtu sin gudeechisu jedhii kakadhu muka ciniini. Obboleessa kiyya hin kakadhu wallaahi. Laa ilaaha illallah mubee koo miskiina koo. Dhiira yeroo jalqabaatiif gudeedame ta'uu kan deemu. Yaa Rabbi gaa asii jechan umraan iyyadhe Manan bana. dhiiseera akka waan an dhaqeetti naa laali. Yaa Rabbi birrii koo baaseen birrii 70,000 baaseen viizaa bitadhe dafqi namaa keessa hin jiru. Si kadhachuudha. Kaabaa kee arguu kajeelee. Umraa dhaquufan ture. Roorroon natti hammaate yaa Rabba targaarta nanniisa. Bakka. Kuullee nanniisa. Nagaan jiraachuu koo kan barbaadu. Inshallah irra wayya obboleessa kiyya irra wayya. Ish. Bakka irra wayya. Garuu an gadi buutee mo'ata kan naan si dhaam. Wallaahi dhaggeeffadhu, Ubraa dhufte taanaan, Hajjii dhufte taanaan, Su'uuduma tana keessa taanaan, dhaggeeffadhu sin himaa. Osoo hajara laswad kibbii afran san gartee kibbii afran san keessa seente na jala akka hin baane qofa beekati. Waadan siiseen rakkatti. Kullee garaa si nyaadhu garuu. Kullee namoota dhufan hunda keessaa Abdii Geetaachoo dhufee galee roorroo wayii hin jiru. Namoonni dhufanii galan kumaatama. Sana hunda keessaan garaa si nyaadhu. Garaa na nyaannaan si yaamu, obboleessa kiyya. Osoo garaa na nyaachuu baattee, onnee keessa na jiraachuu baatte si yaamu ani. Isaan maaltu na galchuu isaanii? Abdii Geetaachoo osoo abbaa fi eessuma isaati hojii dhufee ani san fedhu. Osoo abbeeraa isaatii fi adaadaa isaati hojii dhufe sirraa hin ajaa qaban si mataa kan kee. Haadha manaa kooti Samiiraa kooti wajjin nan dhufa kalas. Maaltu sira Samiiraa maaltu na galche? Samiiraa isiin nama isaa dhaabbattu, wallaahi wallaahi. Yoona naaf isii intala isaa dhaabbattu. Fiqaada kiyyaan keessatti galte dhufti umraa isii yoo feete. Dhaabbattu naaf isii. Maaltu sii miti? Maal jechuudha? Yaa Rabbi gasii jecha nan dhufa jedhee sila. Keessa namaa argitaati. Haafu malee maal nama Wallaahi hubee yoo ati jalaa baate yoo Kuulleen ati jalaa gaangistara baate qabdi naan jedhan ijoollee, wallaahi gaangistaroota qabdi jedhan, gurraacha kana kan butee siin ba'u. Na jalaan baatu bakka keessa baantaame na jala akkam baana beeka, bakka feetetti kamisii haga wanti itti na jalaan baatu ani. Warabba kaaba na jalaan baatu. Suudiin tun kaabaa kibbatti baadiyyaatti tiyya. Suudiin waggaa 12 keessa jiraadhe, lafti tun humaa takka ka bulchuu adda malee tiyya tiyya na amani, tiyya dhugaa kiyya. Akkana goona gaa. Amma Raamadaana keessan dhufaara, Raamadaana 20 dhufeen abbaa giddii wajjin dhufaara wallaahi. Raamadaana 20 dhufeen 27tti deebi'ee galee dhufee sooma eegaa asitti baase, yoo Rabbi jedhe ayyaana kabaje keen utuu Arafaan hin gahin immoo gidduudhaan deebi'ee dhufa. La yeroo duraa sana bira dhufte. Samiiraan eessa jirti? Qoy dhiifama. Samiiraan eessa jirti? Si bira jirti? Dubaay si bira jirti moo Kaayiroo? Itoophiyaadha garuu nufti. San dura dhufti, umraa san deemni dura. Ramadaanatti nufti. Ramadaan hin geessu. Fiddeen dhufta moo dhiistee dhufta? Lakkii, mucaa koo iyyuu dhiiseen dhufa. Yoo Rabbiin qaqqabachiise. Dhiistee dhufta? Yoo qaqqabachiise tun lubbuun jiru umraa siidhaa wajjin dhaqee kaabaa jala dhaabachuu barbaada. Baay'ee wajjin kaabaa qabattaniiti alatti isii bakka biroo geessitee dhufta. Kaabaan mana kiyyaa miti, kaabaa ni qabatta. Kaabaa ni qabatta. Kaabaan mana kiyyaa miti, mana Rabbiiti. Wajjin qabattaniiti isii ijoollee Jimmaa moo ijoollee bakka feete biraa dheetu. Feetu Wallagga biraa dheetu, feetu Harargee biraa dheetu agabaanya. Ati garuu wanni si gaafadhu jira, kophutti si harkachuu fedha. Haajaan sirraa qaba. Maal na gaafadhu? Namni bishaan daaku bishaaniin nyaatama jedhani. Namni dubartii jala deemus dubartumaan nyaatama. Allaqe. Wallaahi haajaan sirraa qabamuu beeku, kophutti haajaan sirraa qabu. Wanni Bakka sitti himu fakkeenya jira. isiniif haa ta'u. Isinii galee? Ayi, waan asii gaafadhu hin qaba. Maal na gaafatta kuulee ati? Kunoo amma na gaafatta. Waan na gaafachuu barbaadde na gaafadhu. Samiiraan waan Samiiraan mucaan keetu dhaga'uu danda'u miti, wanni sun iccitiidha. Waan kana ani akka gudeeddaa qofatti ilaalaa hin jiru. Du'an sodaadhe. Du'an baay'ee sodaadha. Lubbuun gaafa Rabbi baate baata, isa lubbuu sin baasus suman gaafadha. Ma kanarraa hafeen waan lafus natti hin fakkaatu. Garaaraa madaalaatiin. Wallahi. Wallaahi mu beeyyi suman gaafadha. Sin ajjeesu wallaahi umas Garaa soomaatiin ma duu hin deebi'amaa jiru. Ijoolleen hin deebi'aa. Oh. Lakkii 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 lakkii. Umraan ala irratti haala kanaan hin barbaachisu. Rabbi dhiifama naa godha. Hundaafuu na fina yaa chaawu. Si ajjeesuuf hin beeku. Maa hin fakkaata wallaahi. Gar lamaanuu na ajjeesuuf. Karaa biraatiin yoo irratti dhuftes du'a. Gara lamaaniitiin du'a. Gara du'aatiin yoo dhufte duuma kophaatti si barbaada jechuun. Gara biraatiin yoo dhuftes duuma. Laa hawla walaa quwwata. Akkasitti jirra. Roorroo shamarreen irraan geesse. Roorroon irraan geesse. Umraan anni isa bakka. Lakki nama qabdi jedheen kuulleen nama gaafannaan dhugumaa nama qabdi naan jedhan. Maaloon kaabaa jalaa butame. Erga butamee ka'e maaltu waan naa godha? Abbaa giddii. Wallaahi. Ni dhaqaartaa? Wallaahi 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 fudhadheen jira. Viizaa godhu. Garuu nama tokko dubbisaan naqin. Maa qaltiin na achi na buchisiifte hoo. Lubbuun kan kee fiidaa akka jedhi dhaqi kalaas rabbii jecha du'i hin garuu ofii keetti fedha keetiin hin naqin. Bar dubartii waan jette hin gooti. An dubartii nan sodaadha. Dhiira caalan sodaadha. Laa jechuun hin naqin kalaas. Maaliif himte? Dhuguma itti qaba. Namni waa'ee kootii si yaaddeesse mee 7 barreessaa. Warri umraa koo si yaaddeesse 7 barreessaan. Inna ilaahi ilaahi. Garuu ijoolleen wattaaddarri koo suudii jira bakkee jiru. Ijoollee raawwattiin eessa baddee? Nagaa siiti. Sumee. Sumee koo. Wayye. Sumiyyee as bahi viidiyoo. Nagaa miti. Yaaddoo guddaa keessa nu galcheera kun wallaahi. Salaam alaikum warahmatullah. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Qashtii mana kana jala taa'uu didde ati hin badde eessa badde? Sii bilooku sii miyuutii godhu torban kana eessa badde? Ay, akkam jirtu nagaadha? Nagaadha giiftii ana. Bareedduu koo. Eessa badde? Ay, samoona kana natti hin mijanne sanumaaf dhiifama ishee. Nagaadha miti garuu. Nagaadhas nagaa mitis. Okay. Kanaafuu ati waa wayii jira kanaaf badde jechuudha. Bakka mooditari kee kan kee qofti hin deebi'a. Ani immoo taadduun ergasii waa jala teessee bilook naa gooti eessa baddi tokkittiin an shawaa keessaa qabu jedheen aareen bar kaleessa nama darburraa namni irraa hin fudhamin hin jiru bakka asii deebi'eera. Sumee koo!